Shamarran Harargeedhaa dammaa qubaan tuqii quba kan kee afaan kaayyadhu arraabii dhandhamii ilaali way mi'aasii wallaahi laa shakka fi zaalik misla asal. Shamarran Arsiidhaa aannan qoraasumaa urgoytuudha. Dhugamteen kuufamtuu dhugii dheebuu ittiin of baasi misla zaalik wallaahi laban. Shamarran Wallaggaa itittuudha. Gubaa laphee keetiitiin qabbaneessi. Isiin raajii Waaqaati. Shamarran Baalee dhadhaadha. Feetu nyaadhu, feetu isii dibadhu. Dhuka namaati. Wirtuu lafee duuydaati. Shamarran Jimmaa bishaani ittiin qaama dhiqadhu xurii kee isiidhaan qulqulleeffadhu. Shamarran Iluu Abbaa Booraa gaaddisa galgalaati ulfinaan jala boqadhu haara isitti galfadhu. Shamarran Walloo dachiidha sanyii babbareedaa irra facaafadhu irraa oomishadhu. Shamarran Shawaadhaa mana keeti gammachuudhaan keessa jiraadhu. Shamarran Salaalee siree jaalalaati gammachuudhaan jaalalaan gubbaa rafi isiirra boqodhu. Shamarran Gujiidhaa warqiidha ittiin faayami. Shamarran Booranaa qabeenyaa ittiin sooromi. Shamarran Karrayyuudhaa hayyuudha. Aadaa fi safuu Oromoodhaa isiirraa bari. Kun Nature Gift Books jedhama. Kitaaba kennaa Rabbiin shamarran biyya tiyya Oromiyaadhaaf kenne galata isaati. Testing is believing. Dhandhamuun amanuudha, amanuun isaan jaalachuudha.